Sheekha keenya, hedduu galatoomi. Haasofni kee egaa hedduu mi'aawa. Nama ni fakkiisu. Guyyaa kana guutuu, halkan kana guutuu yoo itti bulan illee, dhumarra qissaa bareedduu takka ta nama bohaarsitu goolabneeti adda deemna. Qissaa bareedduu takka ta nama bohaarsitu, ta'uma bohaarti si keessa ciifti beektaa. Qissaa takka mee. Wanni dha, wanni inni himuu fedhu, wanni waa'ee bultii kana. Waa'ee bultii kana dur maal jedhee seete? Qissaa Arabaa keessatti maaltu jira seete? Dur wanni dha jira, Arabni dhalaa tana wanni jedhaniin takka maqaa siidhaa haddaaqaa jedhaniin. Haddaaqa. Haddaaqaa jechuudha. Takka ija baaftee waa laaltu. Ija dheerattu jechuudha afaan keenyatti. Ija dheerattu. Takka immoo annaaqaa jedhaniin. Annaaqa. Ta miidhagdu, ta babbareeddu jechuudha. Alaboon ta alaboontu jechuudha. Takka immoo mannaanaa jedhanii jette, himattu, ta himattu. Takka immoo annaa, ta waa himattu hin jirtu. Kana kana si godhee, kana si godhee jettee himattu. Takka immoo annaanaa jedhanii. Takka immoo shaddaaqaa jedhanii, ta afaan guuttattee jaarsatti haasoftu. Wanni kun, wanni immoo afaan Arabaatiin jedhamu kun, shari'aanis waan sana akkasuma dhorkite. Fakkeenyaaf nagarree amma wanni jechuun kun maal jedhaniiti, dhalaan annaanaa jechuun ta jaarsi ogguu dhufe aaddu, takka mataa hidhattee na dhukkuba. Muddeetii. Way mudhiiti jettee ijoollee keessa ciifti kun. Inni gama mirqaanee fiif jee beetee jaartii tiyyaan qaba jee dhufaami kun marattee. Ijoollee keessa. Ijoollee keessa ciifti. Ni aaddi. Asii gaamma inni akka nama dhamalarraa gara galaa bulee. Jaartii lammadaa ittiin dhiiftu fuudhu. Akkasuma akkasii miti. Beeki gaa, asumaayi jechaa bulaa beekte. Haala siinti jirtus ni harkaami. Ijoolleen tee maarree na goote, maarree maarree na goote, maarree jettiituma aaddi gaa. Nama addu waan biroo maatti haasofte, maaliin si bitaa, kiniina feetaa, maangoo feetaa malee bar. Annaanaa jedhanii. Annaanaa. Dhalaan annaanaa ta'uurraa. Annaanaa jechuun aadaa jechaa ooltu kan jedhu, dhalaan teenya akkasan taate. Qissa Arabaa isiin jira, qissaa dura. Annaanaa ittiin dhalaan. Nameetta dhalaan amma akkanaa kana ni jirti, namaa waan na himate. Kinaan jee tokko laal, shee kanaan jee, biyya fagoo irraa hin dhufa naan jee. Jaartii biroo hin qabuuti. Dhufeetiin jee gaama isuma tanaan barbaada dhufe jee. Gizee nan dhufe jee. Huuna gaa naan jee bargaa. Ushummaan qabu jee. Ushummaan qabu, ala kana wanni hin qabu. Ta biroo natti hin dhiiftu. Isiin takkittiin san gizee dawwaleetiin dhufu jiraan jaa. Dhufu jiraa gizee jiru silaa beekuma hin qabdu. Eega waa achisaa yaachisaa dhukkubni beeraatis ittiin jiru beeka. Tanaaf dhalaan teenya waan akkanaa jaarsa dhiibdee ala baaftee booda nagarre sheeka sheeka jettee akka nu yaammanne nuti. Fi aaddeetu. Namni bar yoo dhukkubsatellee guyyaa tokkochaa kana oluma mataa ol qabee kaa jajjabaatee yoo waa jiraatellee kaa. Akkasii hamashattee hamashaatti luluu qabdi guyyaa tokkochaa kana. Akkasii akkasii miti. Kanaafuu ta'aaddu san akka hin taane. Ta'anaan sun takka annaanaa jedhaniin. Ta lammadaa wanni jedhaniin mannaanaa jedhaniitu. Warra keenya ni beektaami, bakka irraa nufuuti ni beektaami, fooqii abbaa kiyyaa ni beektaami, gibbii abbaa kiyyaa ni beektaami. Warri keenya bar maal naa dhabe jetteetuma warruma isaanii kana itti faarsaa oolti. Xabiyaan dhiiraa akka ganda isaan irra faarsu hin fedhu. Dhiira birootis akka irra faarsu hin fedhu dhalaan. Fakkeenyaaf dhalaan takka yoo kaatee sin jette, abalu jabaa yoo sin jette maati. Amilee si cabsite. Amilee si cabsite. Isa sanis irra jabaa jechuu bara. Jaarsa durummaa jaarsa sii ka durfaa bira faarsite. Ni beektaami jaarsa kiyya ka dur. Irraa nafuutti ni beektaami. Kana gara keessa san beektu jettiin amma. Ni aara dhiirtiin kana hin fedhu. Gibbii walitti nafneef. Egaa jechuun akkana jechuun bar gibbii abbaa kiyyaa yoo itti bara abbaa warra keenya si caala jechuu bara. Jaarsa kiyya ka dur irraa nafuute san, ka dur nagala keessa san, abbaa ilmaanii kiyya ka duraa san gaafa isa bira jiru akkana ta'e, gaafa maarree naa bitee, gaafa san maarree naa godhe jettummaa isa santuun caala jechuu bara. Hin fedhu dhiirtii waan akkanaa hin fedhu. Mannaanaa jedhaniin himattu, ta jaarsasii ka dur waan inni godheef san jaarsa kana himtu. Ta qabeenya abbaadhiis himattu. Ni beektaa? Wanni bultii daage kana lamaan kana. Annaanaa fi Mannaana. Mannaana akka hin taane dhalaan teenya. Waan dabree akka hin kaafne. Namichichaa jaamma ak maaliif yaa ilma kiyya maaliif akka nama wajji wal taataa jennaanu waan dabre naasa'uu jee abbaa kiyyaan. Wanni nama akka nama wajji haasa'uuf waan dabre. Emma nama kanaa hojii jirtaami kontiraata nama kanaa namuma kana ija keessa eeydee kanaa hojii hiree ta'e hojii isuma kana bareedaan keetis qacceen keetis malaayikaan keetis isuma kana jechuudha. Akkasimi malee waan isarraa ija qarsuu yoo isa irraa nama faarsuun gaarii miti. Mannaanaa jaaniin takka taa warra isaanii dhaadattu jaarsatii kaduuri dhaadattu himattu qabeenya warra isii jaarsatti himattu. Kalammadaa daddafee ni oofa. Kasadaffaadhaa shaddaaqaa jedhaniin. Shaddaaqaa. Shaddaaqaa jechuun ta afaan guuttattee jaarsatti haasoftu. Hax gidee inni haasawe hax achiib. Intal maal maal duba oguu inni hin xilif dubbii afaan hin goote. Firraayi maal jaaseeti amma yoo mana galee abboleessoo namtittiin san haxa na gooti. Saahibbuma kiyya kana biratti lulluuqadhee achumaan dalaga deebi'aa ja'a. Yookiin saahiba bira lulluuqata. Yoo hoteela rarra'ee taa'a. Bakka hoteelaa san dhalaa takkaa jira. Dhalaa quxurii takka fakkaattu takka. Warra maal feete namaan joo. Warri isa fudhachuu ni mala. Yoo saahiba bira golees booda namni biroo fudhachuu ni mala. Ifumaaf jaarsa kana akka alatti hin dhiibne. Yaa'ii itti gootee mana keessaa rabshaa itti dhaabdee bar dhalaan bar afaan guuttatee haasa'uu hin qabdu. Dhalaan bar wahuma silaa bareedu sanuu gizee haasa'u bar turtee haa. Eega inni xiqqoo taa'ee ture hafuura baafatee rafee faa gizee ka'e waatti himuu haa. Akkasimi eega dadhabbii baafatee nyaatee xiqqoo ciise faa waan wama bareedduu sanuu itti himuu haa. Akkasimi yaa'iin afaan ba'untu afaan guuttatanii jaarsa ati maal? Maal ati? Maal ati? Maal seeti? Ja'anii haa afaan guuttatanii haasa'uu. Gartee dhalaa akka sa'aatti wanni nyaattu. Akka akka isaanii citaa nyaatutti dubbii nyaattu. Intaluus akka isaanii citaa nyaatutti dubbii nyaattu. Intaluus mujeeti. Usuma jeenna dadhabee hin jenne namtitti nu. Usuma jeenna dadhabee itti barta. Gaazexaa seera jenna. Usuma jeenna dadhabee duuba maan usin usuma jeette dadhabe san. Wanni kanaa kun abbaa manaa ari'anii baasuu jaamti. Tanaa maal jaaniin seete? Shaddaaqaa jaaniin tana. Ta afuraffaadhaa ta afuraffaadhaa wanni jaaniin ta dubbii nyaattu akka saanii dubbii akka saanii citaa nyaattutti afaan guuttattee dubbii nyaattu san. Tanuma asuma nagarre nyamnyammee asuma nagarre wanni jechaa ooltu. Takka sani. Namtichi kun hafuura baafachuu fedha. Mana isaa keessatti xiqqoo nagarre tasgabbii ijoollee irraa raffistee nagarre waan akka TV yoo jiraate sagalee irraa onni gootee xiqqasho bohaaree wajji haasoo haasoo mimi'aawaa fa'aa haa kana fadhaa beektee hafuura baafata kanumattuu silaa waan akkanaa fadha. Takka tana afaan guuttattee jaarsa haasoytu wahii jettiin fa'aa dubbii jabdu godaannisa nagarre ulee dirmamuu hin qabneen fa'aa nama dhoyti. Takka tana ta immoo shaddaaqa jedhaniin tana. Taan immoo haddaaqa jedhaniin. Ta afuraffaadha. La annaanaa, mannaanaa, shaddaaqaa amma haddaaqaa. Haddaaqaa jechuun ta nagari ija baaftee waa kajeeltu. Ija baaftee. Arra aruuza tokko dheeyxii gizee aruuza san dheeyxee habata biffee waan adda agarte. Dhuftee gaa amma balaa dhabde mana keessa. Maal naafeeti bar wahuma wali qabnu hin beekne bar jaarsummaa keetu hin beekne bar bakka ati irraa jaarsa taate. Maal intal bar nuti bar akkanuma bilaashuma gaa nu fayyadamu jirtanii. Intal maal jettee gaa laal yaa'ii dhabde jechuudha. Waan namaa agartee jechuudha. Habanni akkasii maa as hin jiraanne biffeen akkasii maa hin jira. Namni bara akka mana fi bula malee bakka ollaatti hin bulu bara. Akka namni bara akkana wanni itti namaatti hin bulu bara akkuma humna fi bulaami. Mud mud rijlaka alaa qadri firaashaka jee bara. Hanguma firaasha keetii miila diriirfadhu takkaa jiraami. Tayriin bara hanguma humna isii dorrobdi jedhanii akka abalu akkami fidi jettaan akkuma isaatti inni isa nagare humna isaa qooduma isaa jiraata malee hiree isaa jiraata. Akkasi jaarsa kana gaa arrii mataan baafti. Namticha kana guutuu akka lafeen fuulaan fuulaan baati. Dhee ari'utti haadha ilmaaniiti. Waa meeqaa jira waan akkanaa kana. Arruma deemtee bakka walgahii takka dheexxee Dahabaa fi waan adda addaa beera namaa kana harkatti agartee dhufti gaa. Hogguu agartee dhufte gaa ammas. Ija dheeratti bakka. Haddaaqaa jedhanii ija baaftee waa laalti. Waan namaa kajeelti, fooqii namaa laalti, makiinaa namaa laalti. Tanaan jaarsa ulee gootiif dhuftee jechuudha. Dhalaan akkana ta'uu hin qabdu. Amanfachuu qabaatti, xiqqoo amanfachuu qabdi. Jaarsa siidhaa nuuf dabarte abshir. Jabaadhu dhiira ta'e jettee isa hudduu duuba dhaabbattee isa akka dhiira ta'u. Namuu agarree duwwoomarraa ka'ee harkata. Akkas godhuu qabdi. Tanarraa akka dhalaan teenya qulqullooftu kanaan gaafadha. Kabiroo kashanaffaadhaa wanni ja'aniin maqaan siidhaa wanni ja'aniin haddaaqa jennee haddaaqa haddaaqaan ta'e jabaaf sana haa. Annaaqaa jedhaniin mata macarashaa sana annaaqaa annaaqaa jechuun alaboon jechuudha alaboon. Waan jaarsi kanneeftan silisa dahaba huccuu jaarsi kanneef kana ala boonti alatti boonti. Alatti boonti gaa. Alatti boonti aruuzaan dheexii bakka ikiree waraanaan dheexii bakka taaziyaan dheexii wanni kana uffattee inni miskiintichi waan kana bite immoo irraa agabee mana keessa shiituma baxxaqqee tokko uffatti. Wannuma xiqqaa tokko uffatti. Inni waan kana bite immoo manaa manneen arku waan kana jechuudha. Shittoo bareedduu tana isaaf hin dibattu ala kana dibatte jechuudha. Dahaba bareedaa kana alaboon beektaa? Alaboon takka takkaa jira naashidaan nadhooni. Waqtii isiin galtu waqtii galalooni. Waqta biyyoon rafee tasii saattooti shumuuni. Bobee isaan dhaqattu maal gooti alooni hamashaa hidhatti isiin alabooni. Jee bara. Galgaluu dib godha bordooni ollaawaa qabattee rakkooni. Adda qabaame kaawlichee. Galgaluu dib godha akka looni loontuu irra wayyaa yoo qalatan fooni jee bara. Akkasi alaboon jaaniin alaboon. Loontu irra wayyaa yoo qalatan fooni. Takka takkaa jira naashidaa jaaniin. Naashidaa jechuun ta gizee jaarsi takka jee lama jettuun. Gizee inni dubbii afaanii dhorkiti. Dubbii isaatiin naashidaa jaaniin. Ta jaarsa jala dubbii baaddeeffattu meetu naashidaa. Ni naashidoomte jaaniin. Naashidummaan tun hin fedhu shari'aan. Takka takkaa jira naashidaan na dhuni. Waqta geerii waqta biyyoon rafee tasii waqta isiin galtu waqta gala loonii. Yoom galti? Waqta Loon galu. Loon galti. Waqta biyyoon rafee tasii saattoyti shumoonii jee bara. Shumoo kan itti boosoo jechuu bara. Namni shumoo fi shuuroo nama kan nu bar qanxummaa hin qabu jechuu bara. Silaa daayitee tumtee hurkitee daayitee biddeena gootee laa kan qabdee miti. Sanuu shumootti kan itti maal jennaan yeroon hin ga'u gaa biddeena itti godhuudhaaf yeroon sana. Waqta biyyoon rafee tasii saattoyti shumooni. Wayitii isiin gali waqta galaloo ni galti. Akkasii waqta biyyoon rafee tasii saattoyti shumooni. Hamashaa hidhatti isiin alabooni. Galgaluu dib godha bordooni ollaa waa qabattee rakkooni jee bara. Adda baasa kaa ollaa kun wayii dhiisaa. Ati ganama addallee nama hin qabdu meettiini. Yoo ollaan nagayaan bule nagayaan bultaa Oromoon jettu. Akkas jaansa. Galgaluu dib godha bordooni ollaa waa qabattee rakkooni. Mana si erganis riqa hudduu urtaa, eerus si erganis mataa gudda murtaa. Yaa haddoo yaa murtuu ciqooytu abaduu ati waa milkooytu jenni bara. Mana si dhiisanis riqa hudduu urtaa yaa jiru safartee kan ta'a. Eerus si erganis mataa karra guddaa murtaa. Mataa boqqolloo. Eega guddaa murtee namaa kanniti. Mana dhiisanis safartee namaa kanniti. Asitti si dhiisuus na kasaarsista. Na hojii bobba'ee jee si bobbaasus na kasaarsista. Manaan hin taatu dukkaanaan hin taatu jechuu barra. Na agarree? Namtichi matanaan gadiin na deeme kajoon agarree takka. Namtichi matanaan na jira kajoon agarree. Xilaanni kiyyi guddaa eenyu nu beektaa lan jedha gaaf tokko. Hin beeku naan jaartii tiyya tana naan jedhu. Narra fuudhaa bara kana walitti isin. Yoo tujjaarame narra fuudha jettee dira. La hawla wala quwwata. Yaa obboleessoo bar bar waa meeqaa jira. Mana manaa waa daha jaanii bar. Dhalaan kana dhiisuu qabdi. Dhalaa tana laalamma annaanaa, mannaanaa, haddaaqaa, shaddaaqaa, annaaqaa. Annaaqaa jechuun alaboon. Ni boonti. Ni uffatti. Namichi takkaan agarree boona kana. Mana keessatti. Takkaan agarree. Mana jijjiirrattee shiitan ta'e. Mana kunoo shiinni siidhaa shunkurta shunkurtaa jaa. Nuti amma nama diraamaa irraa dalage jedhu sanatti himuu jira. Amma tokko maal jedhe? Jaartiin jee jaartiin tiyya guyyaan mashruufa yoon galgala hoggaan akka dhufu jee. Gaa nagayatti oolle iyyee harkaan akkana hin jenne jee. Bakka sanii hin kaatu jee. Guyyaan akkatti itti ichi darbe jee oluma kaateeti ijoollees abbaan keessan dadhabee ture jettee tartiibatti gootee jettee nyaata kanaas kishkish gootee na dura keessi. Guyyaa lama waan dhabne jee. Koostar. Ijoolluma tiyya seeti jee ganaa sanyii gabraa jee. Irreetu jaarsa jaartii maalirra wal lola beektaa? Wama lamarra wal lolan. Firaashaa fi maallaqumarra wal lolan. Nuti ni beeknaa bar. Laal hogguu dheette waan biroo naa sooniti illee manguddoo mee manguddoo illee siyaamuun oolaniiti. Hogguu dheette kara biroo naa kaafin. Maarree maarree isaan amma kana jaalin sitti himan. Isin amma maallaqa naa kana itti himattu waan biroo haasoo itti himmasi. Innilleen waan biroo haasawa. Innilleen firaasha dhorkatan beete. Firaasha dhorkatan hin jiru. Waan biroo si hima. Isiillee maallaqa dhorkatan jettee sitti himtu. Isiilleen sababa biroo himatti. Namticha kana barana afaan maan wallaalee tasaa tiyya tanan qabu barana tiyya tanan qabu mirqaana kiyya hin qabu isin jetti. Dubbiin tana hin jettu. Dubbiin tana hin jettu. Innilleen firaasha na dhorkatte hin jiru. Ati gidee manguddummaa si seenan waan isaan haasawan kana dhiisitu ba uuma lamaan kana haasawe. Aboo namticha na bakar fidi maallaqa jee. Osuma isin agartuu gab godhee kanniif mee dhumte dubbiin. Firraa deemu sheekha galatoomaa firraa deemu isin dararreemu isin jetti. Tanuma lamaan kana jetti. Asii namni gaa samii akaafee deema guyyuu dongoree samii dongoree deema shaayii dhugee foon nyaatee isiinuu hin jetti maal manguddichi kana kana malee akaafu jira isiin sitti himtu ati beekuu qabda jechuudha. Dhiirtiinis qorqodaa ta'uu hin qabu. Dhalaan nama qabee taa'ame dhalaan qorqodaa hin feetu. Dhalaan dhalaa kennuufi qaba abbaan manaa kennuufi qaba arraas boruus kennuufi. Humaan qabu hogguu takka takka namaaf ol keessa bar namtichi tun siif ol keessa guyyaa cinqii faa si as baafti. Dhalaan waa sadiif jiraatti naan jee jaarsi tokko. Afaan illee dubbadhee. Afshar. Waa sadiif jiraatti jee takka jee ilmoosiitiif jiraatti jee lammaffaa warra isaaniitiif jiraatti jee sadaffaa mataasiitiif jiraatti. Amma inni abbaa qabeenyaatti namni gorsa kana na gorsa. Jaartii isaatis bakka hojii qabdi. Hojii qabdi isaan dubbii kana naan jee maaliif hojii itti dhiiftaa jee haa qabeenya dila kana qabu maa itti dhiifta jennaan dhalaan waa sadiif jiraatti jaartiin yoo dalagata feete dalagata hin dhorkennaan jee. Anan gafe yoo qabeenya qabaaddees haa dalaydee waan na gaafattee kannuu qaanfattu sana haa dalaydee kannitu. Namu gaa akka akka yaadu dubbii tana akka billaa. Dhalaan dhugaadha. Lubbuu isiitis ni jaalatti. Ijoollee isiitis ni jaalatti. Walirra jaalatti gara dhalaan immoo ta ijoollee zama malee jaalattu jira. Sanillee amala bareedaadha beeka. Ijoollee tana lubbuu akka lubbuu jaalattu jira. Bareeda sanillee sanii jechaa'u jaalachuu qabdaati. Dhalaa nama jaartii ijoollee akka si jabeessu. Ammas lubbuu isiidhaa yoo eegdees jaalachuu qabda. Eegaa yoo isiin tolfattee si bareedde bar bareeduminni dhalaadhaa wanni keeti maal jedhani faaruu keeti. Abalu ni daartee jechuun bar arraba keeti bar. Abalu ni daartee miilli babbaqaqee ittiin tollee jechuun arraba keeti. Abalu itti tolte namtittiin inumaa lakkuma ijoollee deebitee gidee jaan kana faaruun keeti jechuudha. Gandi soddaatis suma faarsa ollaalleen abbiitilleen suma faarsiti. Kanaaf jaarsi jaartii itti qorqoduu hin qabu. Wanni jaartii baasan kun keeti maqaa isiitti harkata. Abbaa manaatti harkata. Abbaa manaatti faarfama. Akkas. Wanni ilmaaf ilmoon sirraa fuutus ilmaan kee rifeensa quxuxurii dhixee tsidaatii eeddee qeensa irraa dheettee bareechitee ilfoormii kaawwiyaa gootee wanni si geessumoo puh tunni arkamti abbaleessoo. Habiroo warra isaanii uumatti dhiiraaf dhalaan adda. Dhalaan amma warra isaanii itti adda. Heerumtullee warra hojii adda muramtu. Ati immoo yoo futee barta ka warra keessan ilaaltu bara. Dhiirti xabiyaan isaa Jaartii jala gora. Jaartii jala deemaati. Fuunaan baqa ijoollumaa fi jaartii san dhiib. Isiin kanuma si hojii jirtu san ganda isaanii gartee ma? Ayyoo haadha intalaa Ganda isaanii eebbisii gaggeessi ayyoo haadha gurbaa sabbata jabeessi. Akkasii jechuudha. Saniif jaan jechuudha. Akkas namtichaatutu namtichi jaan gizee Namtittiin gizee hin agarre gurbaa kannatte jaan. Gurbaa hogguu gurbaan sidhaa gizee fuudhe jaan. Gurbaan sidhaa gizee intala tokko fuudhe. Gurbaan gizee intala sii fuudhe. Garteemi namtittiin san mudhii jabeeffatti ulee. Machruufa duraan isii kannu san jaarti kanna. Ulee kannaa ulee mudhii jabeeffattee eeruus isii qota. Amma inni yeroo ganda ganda soddaa qota amma olii inni. Amma gurbaa kana fuudhee gurbaan siidhaa. Hulii guyyuma gurbaa kan itti san irraa sabbata hidhatti. Maal jennaan eeruu isiidhaa ka gurbaan sii qotu san isii qota olii. Inni immoo eeruu ganda soddaa qota kaa olii imma. Lama waliin hin danda'u. Guyyuma gurbaa kana kanite gurbaan sii fuudhee mudhii jabeeffadhu jedhaniin irra booda. Mudhii jabeeffattu. Ta immoo intala kannatte mulii mudhii hiikkadhu jedhaniin. Maaliif gurbaa soddaan dhufee irraa qotaa malee. Dura isii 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 yeroo isii deddeemaami dur. Arra intala gizee kannatte arrumarraa sabbata hiikkatte. Uff jette maal jennaanu eeruu isii eenyu qota? Eeruu namti soddaa. Gurbaa namaa qota. Gurbaa intala sii fuudhe sanii qotaaf jechuudha. Miskiittitti ittaanoo ta gurbaan siidhaa fuudhe sanoo ammuma sabbata hidhatti. Maaliif gurbaan siidhaa walii eeruu namaa qota ganda soddaa qota eeruu sii sii keessa dhaabbachuu qabdi jechuudha. Kana beekaa ganda keenya kana beekaa waa ajaa'iba moo dubbii ajaa'iba jira ganda keenya kana. Dur bar intaluma takkaa arkachuuf ooyiruu ganda isaanii akaaftee ganda isaanii jala akka gurbaa kaanii joortee akkasitti laffaati qabdi. Tokko kijee bar humna haa wanni tanarraa deemanii baddaa oolan. Baddaa olii tana kinteerii jedhanii ci baddaa darrabbaa tan achi oolan gammoojjii teenya ganda kana keenya deemanii. Aboo gaalaal arra wal agarra gaa jedhaniin warri gammoojjii kun gaa gammoojjiin kun marxoo dhedheereessitee jedhan beekte warri baddaa kun gammoonni isaanii gabaaba marxoon isaanii warri gammoojjii sun marxoon isaanii dheeraa beekte warra gammoojjii kanaatutu baddaa san dhaqe gaa ganda baddaa irraa fuudhu deemame. Bar ganda soddaa kana numa dheexaa bar gaara duuballee taate numa dheexaa bar. Kaani gammoojjii tanarraa kaa dimisha wanni guurratee guuza guurratee ganda soddaa sanii. Sanii gaa ganda soddaa sanii warra baddaatiin. Imaamaa fi abbaa imaamaa fi abbaa faagaa fi abbaa arra wallaalla marxoo dhedheereessitee yaani warra warra gammoojjii kana arrabsanii beekte. Dhiichisa gaa amma gaa shuuroo tana laal dhadhaa itti naqee kannaaf dhadhaa kaan matarra dhoobu kaan shuroo naqee kanna nyaatanii laal dhiichisan gaa warri gammoojjii dhufe kun gaa dhiichisan laal. Dhiichisaan kana isa maal jeesite beekte dhalaan tun laal akka gabbaatee laal uummata kana kan laalti dhalaan tun dhalaan baddaa tun. Taan laal gammachuu keessa laal ilmoo tan ilmoo mataa harma miila mata qabdi miila harma qabdi akka laal. Mataan mataan mucaa garagalee jira. Kun maal jaa gurbaa warra soddaa. Eeruu warra guddoo naannoo ittee ganda geessee har'a malee hin dachaanoo teenya qaadhimaa fuudha geessee hin jenne duba. Maal jeen abbaan manaa abbaan guzaa maal jeen. Galaa dachaa jeen isiniif kanna. Bakka gabar gaa bar gaa humu asuma gaa guyyuu bar nama kana bar itti harawaacee fidaa bar. Nama kana itti harawaacee ganda soddaa naa ooltan jettee bar mana mana dheexee kadhattee fiddaame nama kana. Itti harawaacee fiddaame. Duuba gaa dhukkee sirraa kaa bar gaa. Dhukkee sirraa kaa akkanuma see kanan seete. Miskooliin akkama wayi fuuta see miskooliin amma bar dhalaa takka irraa ilaa 10 dawwaltee bar takka mara sii buutii bar. Dhuga. Karaa YouTube Facebook karaa wanni kana fa'aa TikTok fa'aa kana dheenaan taabbi taabbi gootaaf. Daabtaaf. Wanni eenyu. Eenyu haa Yoonis Abdullaahi kanaatu sirba jaalalaa kana ka dur kana bareedatti tolchanii dhalaa tana sirri lafa kaayanii saqooy adeeroo hin jeen jaalalti akkanumatti nasiiboo jettan moo hin jeen dhugumaan jaalalti akkasii isin keessa turte hin jeen aboo jaalala dhugaa ture je dhalaa dur barboo je tuqachuu tuqachuu yaallu jee bar innaa sodaasi irruma naannoo bareedina sii kan kuma faarsu malee. Amma moo amma jaalalte dhabamte je dhalaan qulla deemte je qaama sii akka dirree ba'e agarta akkamitti jaalatte je bar duraan dhaluma tana akka fooxaasii fooxaasii akka tuqachuufu qaamaan mul'ata je. Faaruun akkasa faarsan isa faaruu dhugaatii jee ta dur. Jaalalti ta durii sanii. Mana dubri jiru. Mana dubri jiru. Intaltummaan takka yoo jiraatte mana guddattee gizee xiqqoo shokkana morma baafte. Mana isaanii karaa kudhanii nama geessa mana isaanii. Xurreen asii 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 asii. Xurree baadiyyaa sanii itti Xurree baadiyyaa sana. Dargaggoon kaan asiin dhufe kaan asiin dhufee afaan kaayata. Bar mana isaanii karaa kudhanii si geessa ajaa'iba. Intaluma takkaa jira beek. Kaan ganama achi afaan kaayatee deema warra za'aa jaa afaan kaayatee deemu dhufa warra asrii jira. Buduniin tun shani mooja ilaa galgala ishaa booda achuma taa'ee ga'a ija qurum qurum godhee isiin takkittumaa bara. Ha kajeelu meeqa? 50 kajeelu. 50 kajeele kana keessaa tokko fuudha. Warra amma ganama dhufu kana keessaa warra za'aa beeki gaa wal tuquun hin jirtu. Achuma taa'anii ergamanii fi namtittiin dura dhalte tun waa cufa bilaashi dalaganiif. Aalaan asin nyaadhama. Ashiinni bikka biroo fide asin nyaadhama. Wanni bakka birootii aloolan cufe asin nyaadhama. Mana kana riskiin guta kan dhabamtu. Haara waaqni jimaan garaabaan isaan ganta ka dhaabbata. Gartee moo? Karaan mana kana nama geessu isbaaltii fakkaate diimatee. Diimatee? Miciyoon takkittumaa beeka. Takkittu. Way qalaa way dhalaan numa kabajaa qabdi. Way dhalaan numa qaali. Bara waan arkeen siimaa bara waan arkeen siimaa. Duuba takkittii tana ka ganama dhufu kana budunii ganamaa sanii yo ta za'aa jaha jira ta asrii ta galgala waarii jaanii ishaa'ii booda jimaa qabatee mana san mana sani goru malee hirriibni galee rafuu hin danda'u. Achi goree miciyoo sana hogguu takka illee taatu laalu malee. Kana akka amma nam 50n si jeemima budunii 10 20 50 50n kana keessaa tokko fuudha. Fuudheemi meeqa hafe amma 49 hin hafne 49 amma olii saahiba gurbaa kanatti ta'an. Isii san baga rabbi si jaare jedhanii. Namni akkana isii sana laalu hin jiru. Nama bakka ka jaalatu. Fuudhee isaatu isaa rabbi katabee jedhan. Amma olii ganda san citaa ba'an karaa san cufammooni citaa ba'an karaa akkas isbaaltii fakkaatu san. Kottee micciyoon takkittiin jiru san. Yoo ta biroo jiraatte akkasuma karaan san akkasumatti isbaaltiin jira. Yoo ta biroo ta lammataa ta irra xiqqoo jiraatte. Nama irra deemu dhabee biqila lafa. Ee yoo takkittiin san kuttee mauli karaan san hadaa ba'an karaa san. Takkittiin san immoo galtee mana siidhaatti dardarri 40 san gale irraa. Ajaartii abaluti beekama kabaja oguu ulii akkam bultan amaa bultanii waliin jaan jechuudha. Arra immoo gurbaa tokko dhalaa 50 kajeelu eegaleema. Gurbuma tokko. Faallaa taate. Tokkuma inni. Tokkuma. Facebook irrattis nama hojii haasa'u qaba. Imo irrattis nama hojii haasa'u qaba. Viber irrattis nama hojii haasa'u qaba. Telegram irratti 5 qaba. Hoo. Koo jaartii afurii jaameeti 14 kame 14 hojii haasa'u eegale amma. 14 40 hojii haasa'u eegale jechuudha. Abadan haraaraatti ta'e haraaraa. Yoo tanaafis waan katabne galgala tanaafis waan katabne tanaafis waan katabne. Itti aarti. Yoo tun hin jiraanne tana tana bira. Yoo ta Imoon jiraanne ta wanni haasus. Yoo ta Viberaan jira tamaarree dubbisa. Ee haa taan eeda dadhabdee mimma qaaxiraa jirti eedana hin jirtu beekte taan. Ta halkan halkan hin jirtu halkan kaan hin jirtu beekte. Akkasitti dubbisa dira kana dubbisa. Dhalaan tun amma gurbaan kun nama biroo nu malee nama biroo ni dubbisaas numa beekanii bara. Numa beekan. Laakiin jala hidhadheetumaan Kiyya godhadha. Kiyya godhadha jechuudha. Zamanni akkana deebi'e. Ee miskiin. Tanaafi maharii dhabde dhalaan. Tanaafi osoo mana hin qabaanne ni kaana godhadhu. Tanaazula gooti dhalaan. Tanaazula beektaa? Tanaazula jechuun haqa sii irraa buute. Haqa sii buutu beektaa? Jaalaltii baanan san qabdi osuma hojii haasawanii. Tanaazula haqa sii irraa buute. Haqa sii jechuun maariin haqa siiti. Haqa sii siif hin dhiise jetteen. Haaloo dhawanii nafaqaan dirqamaa miti laa. Siif hin dhiise jetteen kanallee sin gaafadhu mana abbaa kiyyaatiin nyaadha jetteen. Ni kuma na godhadhu jetteen manallee ni dhiiftee fi bara. Mana jennaan hanga qaraatii ati fiddu mana abbaa kiyyaatiin gala jetteen. Waa meeqa irraa buute immoo? Dirqamaa kun cufa sii kan namuun dirqama sii kana qofa soogidda raafuu seenee goote iffa. If kan ta'e mucoon tun bar if kan ta'e bar. Bar if kan ta'e jeebe jabeessisee ta'e bakar. Laaffisee laal. Ee laaffisee laal. Bilaashitti hin argamu. Duraanuu an duraanuu isiin na jaalatee isin jaa. Mee eessaa wareeguma isiin kafalte laalme. Intalli takka ni haan godhamtee mana abbaa taa'uun qaanyii barsila. Qaanyi. Warra isaanii cufa safuu dhorkitee, haadha abbaa isaanii nama keessa bobbaagala dhorkitee, intalti heerumtee akkamii mana teessi? Hanga gurbaan qaraatii fixuu akkamii mana teessi? Qaanyimi. Kana cufa jaalala jaalattee ifiin guba faa jettee isinirraa hin deema faa jettee jaalala gaanii beektee ama jaalala dhaabbaadha. Wallah. Kana cufa laalanii namni kun nama gurguddaadhaati. Maal haa godhan? Ee wanni guddoon baduurra maqaan keenya haa nu badu jaanii isii dhabuurra faa jaanii. Akkasii akkasii miti. Akkas. Gurbaa kun akkatti hin laalu gaa bakar kun akkatti hin laalu. Hin laalu kanatti maal jaa dantaasiitiif an duraanuu hin dhabeeti abaluu faa qaadhimaa abaluu faa na jala fiiguu ture. Jara san hin jalaa dirqinnaa hambiftee sin jaabar. Isiinoo karaa dheeraa kana dhuftee kabajaa nama abbaa jechuun adeera qabdi micoon tun kabajaa qabdi eessummaan qabdi gandaa jira ollaa jiraansa ollaan cufa waan maal namaan jaa. Naaf akkana wareega kafaltee hin jiru jechuudha. Aboo dhalaa teenya hadaraan jaan abboleessoo. Laal jaalala bishaanuma qabbanaa warra liqimsa aboo silaa tajaalattees siin jaaladhe jechuu baateet yeroo ammaa silaa caluma jette. Ka jaalatees silaa caluma jee. Fiqqabuu takka hin jirtu. Hanga dhugaan dhuftu. Ee gaafa dhugaan dhuftee kiisha lamaan guuttate kaa. Si xilaa bar gaafa san si xilaami. Dhuga. Si micciiraa bar gaafa san. Gaafuma san fuuta. Isiis ta barbaadan haa taatu dhalaan. Dhalaan waa ta waa barbaaddu taate. Dubbii isa badee beektaa? Dhalaan barbaadu. Dhalaan ta barbaaddu taate. Dhalaan ta barbaaddu san taate. Dhalaan silaa laal hin agarre. Barbaadamuu qabdi. Fuulli dhalaadhaa leencaa jaal. Fuulli dhalaa Fuulli dhalaa. ee leencaa jaal. Garuu immoo yoo bashoo of deebiste maal goota duuba? Ita kasi beeknaa dhalaa. Fuulli dhalaa leencaa jaal. Mee dhaluma tana mee ati bar cal jettee yoo deemte hin dubbistu hin sodaatta bar. Atummaan dhiira kasiin jaa'u kun ka xunchaa qabu kun intalti takka qal jettee lafa laaltee lakkaftu Yoo isiin deemte hin sodaattu. Cal jettee deemte cal lama dhalaan takka yoo isin dabarte dhiirti 10 yoo ta'u jettu gidee isin dhufte cal jaan xiqqasho cal jaan dhiirti 10 hin tun ka waliin haasa'u jiru dhufte eegee isiin kuttee kurbaa dhoyte Ah, jaa. moo oh wala ni jala ati kaa warri yaani isii san haasa'u eegee kutti haasa'u Qoomjoo maashaal intala abaluuti fara. Maasha boo tana bar rabbumaa uumee bar tana bar. Bar ol godhattee nama laaltu jaan bar kabajaa isiin qabdu jaan. Hanga isiin dabartu qad jaan. Leencaa wallalaan. Laakiin immoo yoo hogguu dabartu jettee jara kana ijaan laallaalaa harka faffacaaftee hoo. Bakka hin qabdu. Duruu fudhanii dhakaa itti darban jechuudha. Yookiin jara kana keessaa tokko suuta ka'ee jala gad deema. Akkasuma akkasuma miti. Gatii ifiif dhabsiista. Yookiin gidee ol deebite hin dhiisu jaa jechuudha. Gidee gad dabartuu waa agarsiisaa dabartee. Gidee ol dabartee manuma seensiin naa laalaa jaa jechuudha. Leenca dhalaan qeerrensaa dhalaa jechuun qeerrensa dhalaa qeerrensi gidee ol dheere qeerrensi baffisitti hin dhiisu. Qeerrensa dhalummaan ati agarte kun cufte qeerrensaa barsiisa.